Kun guyyaan jennee aduu rooban jennee dhaabatee isinii walaleessuu barbaada. Beeku jedhamurraan dubbachummaan irra jedhamaa hirriba jimmaatu odeeffamaa miidiyaa kana gubbaarraa hirriba jimmaatu odeeffamaa miidiyaa kana gubbaarraa jimmaan yoom rafee beekaa erga ka'ee ijoollummaa isaarraa jimmaan yoom rafee beekaa erga ka'ee ijoollummaa isaarraa erga jimmaan kan hirribaa ta'ee maqaan isaa hirribaa moggaafamee rabbiin raammata isaaniif haa godhu abbaan jifaar keenya eessaanuu baharree abbaan jifaar keenya eessaanuu baharree kan waggaa 14tti mootii nuu ta'arree. Odeessu abbaan odeessee oduu gamtuutiif gadheetii mataa gadi hin qabannu rabbii guddaadhaaf malee gadi hin jennu. Maal abbaa jifaar qofaa jira kunoo leenci fakkii namaa tokkicha akka kumaa tokkichi qixxee kumaa Abiy Ahmad Alii kan diina kan akka leencaa bookisee diina bowwaattaree kan akka leencaa bookisee diina bowwaattaree halkan guyyaan jennee aduu rooban jennee dhaabatee. Wayyaanee oofee geessee maqaleetti galchee wayyaanee oofee geessee maqaleetti galchee eessaanuu bahiree innis jimmaan keessaanuu biqilee eessaanuu bahiree innis jimmaan keessaanuu biqilee qabsoon beektuu jimmaan jettanii yeroo odeessitanuu bicuu siin qaanfattanuu sinittiin dhagahamuu Abiyyii waggaa 27 qabsaahee afaan qawweetiif afaan taakiitiin ibidda nyaatee liqimsee tufee mataan gogaan irraa haadamee kan inni dhufee as gahee hammas kunoo waan isin dadhabdan hunda wayyaanee maqaleetti galchee jedha. Dubbattanii jimmaan Oromoo miti ilmaan miliiliif jettanii maabuubaa abbaa jifaa eessaanuu baateree kan waggaa 14tti addunyaatti maqaa keenya maqaa jimmaa galmeessitee afaan Oromoodhaan akka dubbatamu kan galmeessite afaan Oromootiin akka dubbatamu kan galmeessite. Rabbiin raammata jaraaf godhu jara jiranuuf abbichuu keenya rabbiin umurii nuuf dheeressu kanuma walaloon kan koon isiniin jedha. Wallahi tokko jedhamurraa isinii walaleessuu barbaada.